Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Oo, isin na beeku. Na beekta? Asalaamu alaikum. Akkam jirtu? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fayyaa kan beektan isa? Beekuun boo. Abdulaziz bara akkana salaamtaa naan jedhu. Asalaamu alaikum. Akkam jirtu? Fayyaa kun heddummeesse boo maal isa? Wallahi afaan biyya arabaa irraa dhufeensa. Duuba afaan arabaan dura babbarataan. Dhaabbu dhaabbu Dhaabbu. kottu mee. Obboleessa gumee salaamtaa nu jette nu beektaa qoysanu. Lakkii isin beekuu hin qabu waan islaama taataniifin salaamtaa isin irratti buufadhe inshaallah. Dubaree kun barbaachisaadha. Salaamtaa gumee kam jechuun kee kun. Namni islaamaa dhugaa keessan namni islaamaa wal beekuu hin qabu waan islaamaa taaneef jecha salaamtaa waliin jedha. Namni tokko yoo dhufe assalaamu alaikum siin jee atiis waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu jettee yoo deebisteef ajirii 30 30 nu lachuutu argata. Bilaashin khasaaru jechuudha. Salaamtaan tunis salaamtaa jannataati. Tasani caalaa namni tokko dhufee yoo harka si fuudhee assalaamu alaikum jee obboleessa kee kan islaamaa tokko diliin tee akka mukni baala hurgufutti diliin tee xixiqqishoon tiyyaa fiteetillee hurgufamti. Kanaafuu inshaallah salaamtaan waan nabiin keenya itti nu ajajee salaamtaa heddummeessaa jee sani waan biraatii miti inshaallah obboleessa. Oo akkanaasa galatoon jazakumullahu khairan. Inshallah irra booda nuti salaamtaa si dura siin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.